Milikiti fudanne tokko galaatti danne tokko harkatti baaddanne akka nurkaan bannetti wal kaahinaati. Uuma hundaa baafanne dhaynee boolee dhaabbanne fooloo siin ajajamne wadafiit bafitnati wal kaahinaati. Nuun ka'ee ka gungumaa kun soba moo dhugumaa. Gariin lafaan oftuma gammachuu mirkaaneeti wal kaahinaati. Yennaa kaanu yaa namaa sa'aatiin 12 yennaachi geenyu lama dhaynee buune jiddatti wal kaahinaati. Katamaan saan bal'ataa orongaa didanataa bicaa fadii makataa ampooliin korreentiiti wal kaahinaati. Yoo shufeeriidhaa safaa gaflaan irraa sarrafaa salli ala al-Mustafa nuun jedha amma ammatti wal kaahinaati. Tarii shufeerii islaama wayirra bu'an fakkaata. Haasa'atanii dhaqanii deemanii amma gaa akkatti gaayaa xawaafii godhan muxawwii fi akkatti bitatan namni isa sana heedfooniidhaan gurratti kaayyate utuu dogoggora tokko hin dogoggorin hajji godhe fixa waan sedhibu. إحرام أما يو هجر الأسود ملتي سودا يدي جلن نما واقرأ يسيمتي يسيقله يو هجر الأسود ملتي سودا يدي أركار كام بولت ملتي برجعونين كجلم وانتهي جلني ها ساعتني كاني لكني صفاف مرواكتي أوجت تنوندسا نمني وانسنا هيدفوني دان سقلي ساني سنا قرطي كاتي أجي تكون دكتور شوقي ساني ko فامتيم سيرة هجيس كراي سارون أكراي سايب بين الصفا والمروة دينيس السكن أولوا رب التمن شكوى كان دنيا آخراتي والكاهنات إسان سنجد أولوا أي بين سيا قوة جنن علماء ميكتوا ديمسا كسيتير والكاهنات جزو معرض العرفة ما لم بيك والصفا هو متشبهري لفا ورجي سماء الراتير والكاهنات أبدي كوبي nama walaloo barreessu rabbi isaa fadhiisu hin du'e walaloo afaan oromoo wallistoota biyya kanaati nama barreesse keessaati jecha kana dinqee artii meeqa baadiyyaa keessatti nu jalaa du'e dhume laata jedhe utuu gadi hin bahin dhaggeeffadhu. Ni kun eessa jirtu asuma? Abdiimo du'e shiyaaliyyi wanni immoo anuun argine na jalaa du'aniiru dhaggeeffadhu amma dinqee maal jedhan meeraayya jedheen. زوما هرد العرفا ما لم بيك والصفا هو متشبهري لفا ورجي سماء الراتير والكاي نممتي سميد اف ارضي وللتاس ودندير عجيب سمي فردي وللتاس ولت في دنيا كنور كيسا قلتني يا سوسي سني بقى قال لي ارتي دان دنديتين اكا كنا isa kanaafi sheeka amma sandaaboo as garana jiran kana Sheikh Ahmadiin